Harka fuunee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kutaawwan addunyaa garaa garatti tooftaawwan qabdan hundumaa karaa YouTube, Facebook akkasumas televiziyoonidhaan warreen nu daawwatan nuti marti keessanuu ashama akkam jirtu isiniin jenna. Kun qophii keenya odeessaalee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork OMN Gaanfa Afrikaa irraa isin bira ga'udha. OMN Gaanfa Afrikaa irraa qophiin kun torbaanitti yeroo sadi kibxata kamisaa fi qidaamee jechuun sanbata xinnaa isin bira ga'a. Kun qophii kamisaa ka odeessaaleeti. Odeessaalee keenya har'aatiin ajandaawwan jajjaboo biyya keessaa fi alaa akkasumas riijinii baha Afrikaa ilaallatan qabannee istuudiyootti argamnee jirra. Qophii kana keessummeessuudhaan Abrahaam Birruu waahillan koo yoon ingidaa fi guyyoo waaree wajjin istuudiyootti argameetiin jira. Jalqaba irratti gaan dhuftan isin. Ayyee ajandaawwan jajjaboo har'a qabanne keessaa ka jalqabaa dubbii paartii bilchiginnaa keessumaa haala yeroo irratti waltajjii paartii bilchiginnaa hordofee ibsa paartiin kun baase irratti gabaabsine hin dubbannaa. Ajandaa keenya lammeessoo maal guyya? Ajandaan keenya lammeessoo ammoo godin Baaleetti Oromiyaa keessatti hongeen ammallee uummata daraaruu jirti. Uummati Baalee namaaf sayoo hongeen akkama miidhamuu jira. Kanaan wal qabatee suuraan tibban kan babba'uu jiran horii lakkisaa ilmi namaatiyyuu bobbosoo lafa ka'u mul'achuun isa guddoo garanan balleessee miidiyaaleen hawaasaarraa dubbachuu jirani. Hongee Baalee tanaan wal qabatee raasofnu. Gama kan biraatiin akkuma tiyyuu duratti kaaftee dhimma siyaasa haala qabatamaa biyyoota gaanfa Afrikaatiin wal qabatee jiru wanti nuti ilaallu ni jiraata. Itoophiyaan rakkoo mataa ishee keessa jirti. Eertiraan rakkoo baroota dheeraadhaaf itti dhufe kan abbaa hirrummaa bulchiinsa siyaasa foorkiidhaan wal qabatee haalli deemaa jiru biyyoota ollaatti illee ceegaagaa jira. Sudaanis raafama jabaa keessummeessaa jirti. Gama kan biraatiin biyyi gaanfa Afrikaa Soomaaliyaan yeroo ammaa keessuma adeemsa filannoo pirezidentummaa biyyattiitti geggeeffamuuf jiruun wal qabatee garaagarummaa ministeera muummee fi pirezidentii biyyattii gidduutti mudatee jiruun wal qabatee raafama jabaa keessa seentee jirti. Haala biyyoota baha Afrikaa gaanfa Afrikaa keessatti mul'ataa jiru kana gaggabaabsinee kan waliin ilaalu ta'a. Ayyee gaxumraatti wajjin tura jenna daawwattoota keenya jalqaba irratti ajandaawwan gaggabaaboo keessaa dhimmoota tiippisiin goonu qabna. Maalirraa jalqabnu guyya? Yaa ajandaan keenya jalqabaa dhimmoota gaggabaaboo jennee hafilanne keessaa barruun Afrikaa jedhama. Afrikaan magaazin jedhamuun beekama. Waggaa waggaan namoota dhiibbaa uumuu danda'an jedhanii namoota dhiibbaa filachuun beekama. Barruun kun dubartoota keessaa lammiilee Itoophiyaa 4 dubartoota dhiibbaa guddaa barkum 2021 uumuu danda'an jedhee dubartoota 4 filatee jira. Warra filataman kan keessaa atileetiin Oromoo intalli Oromoo beekamtuun Siifaan Hassan keessatti argamti. Siifaan dhalootaan Oromiyaa lammummaan ammoo biyya alaatii fiiguu jirti. Akkuma beekamu Olompikii barkan godhama keessatti irra deddeebiin warqii maanii waan hedduu nyaattee dursurratti argamti. Intaltaan warra dhibbaan keessa tokko godhee filatee jira. Lammeessoo lammi Itoophiyaa taa dhalattuu Tigraay taate Liitsambat Gidee intaltallee warra dhibbaan keessa tokko godhee filatee jira. Sadeessoo gubbaatti ammoo saayinsistii timniit jedhanii timniitiin tunini kompiitar saayinsii kanaan hojii jajjabduu hojjette saayinsiitti beekamtu Dr. Timniit jedhamti. Googil keessa hojjechaa turte. Googil ammoo dhimma wayitii wal qabatee waggootaan dura hojiirraa ari'uun isaa in yaadatama. Timniit Gabroo jedhamti. Dhalootaan isillee gartee Tigraay kan fakkaata. Ammoo lammummaa bibira qabdi. Intaltallee warroota dhiibbaa uuman dhibbaan keessa jedhee filatee jira. Dhumirratti ammoo dhalattuu Itoophiyaa akkasumas lammii Keeniyaa qabdu Miimmi Alamaayyoo dubra dhamtu. Isillee faayinaansii keessatti yookaan hojii diinagdee kan keessatti hojii jajjabduu hojjetteedhani. Kaampaanii Ameerikaa diploomat kaampaanii keessa maqaa guddaa qabdi. Dubartoota tana afran dubartoota barkum 2021 faranjoota kan maantaan obba'uuf sa'aatii muraasa haftuuf keessatti warra dhiibbaa uuman jedhee filatee jira. Siifan Hassan akkasumas waayiloon isiitiin baggammaddanii jennaan. Ajanda lammeessootti deebi'e. Ijoollee tana keessa nam tokko qofadha lammummaa Itoophiyaa kan qabu. Warri hafan lammummaa Itoophiyaa dhiisanii biyyoota biraaf tajaajila kennaatti jiranii. Kanumti qabdu suniyyuu. Sanbata Gidaa amma nama Tigreeti. Yaa'u hariiroon hawaasa Tigraay fi mootummaa Itoophiyaa akkasumas biyya Itoophiyaa wajjin jirullee amma sadarkaa baay'ee nama gammachiisu miti.
Tarii arfaniyyuu. Yaa wayi Sun beekamu. yaa kabiraa ajandaa gabaabaan sirka jiru. Gama kan kootiin yeroo baay'ee gama miidiyaalee hawaasaa kanaanis keessumaa lammiileen gara Saawud Arabiyaa jiran kun maaliif sagalee nuuf hin taatanii jechuudhaan kan isaan nu gaafatan ni jira. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan yeroo hedduu irra deddeebiidhaan bifa oduutiinis kallattii garaagaraatiin hawaasa manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dararama hammaata keessummeessaa jiruuf sagalee ta'aatuma turre. Haa ta'uuti ammas dhimmi keessumaa lammiilee baqattoota dhalattoota Oromoo fi kanneen biroo manneen hidhaa Saawud Arabiyaa garaagaraa keessatti ugguramanii achitti dararamaa jiranii ammas furmaata tokko illee hin argamne qaamni dhimma jara kanaa dhimma kooti jedhee qabatee irratti hojjetaa jiru hin jiru. Rakkoon isaan mudatu immoo yeroodhaa gara yerootti hammaatee haga lubbuu namaa gaaga'uutti ga'ee jira. Dhibeelee garaagaraatiin dararamaa turaniiru. Qorraa fi haala rakkoo manneen hidhaa sana keessatti isaan mudataa jiruun sarbamii mirga namoomaa garaagaraa bifa adda addaatiin irratti raawwatamaa jiraachuu manneen dhiphoo keessatti namoonni hidhamtoonni lakkoofsaan guddaa ta'an ugguramanii achitti rakkoo argaa jiraachuu ammas irra deddeebiidhaan odeeffannoo nu qaqqabaa jira. Hawaasni quba wal qabaachuu qaba tarii bifa ittiin uummata kana bira gahuu hin danda'amu kana duras akkuma kaasaa turre kallattiin ittiin hawaasa kana bira ga'uu hin danda'amu barbaadame osoo hawaasa kanaaf namoota kumaatamaan lakkaa'aman kumaatama hedduudhaan kan isaan lakkaa'amani hawaasa kanaaf osoo falli tokko taa'ee jenna. Kana malees gara Yemen keessa baqattoonni jiran yeroo hedduu irra deddeebiidhaan himataa jiru rakkoo garaagaraatiif saaxilamanii jiru. Yemen biyya waraana gidduutti qabamtee jirtu ofuma isheetiif iyyuu kana duran yaadattu yoo ta'e mana hidhaarra boombii buusanii mana hidhaa dhalattoonni Oromoo dhibbootaan lakkaa'aman keessatti galaafataman sana ni yaadanna. Namoonni sababa sanaan buqqaafamanii bakka biraa geeffaman ammas rakkoo hammaataa keessa jiraachuudha kan isaan himataa jiranii. Gara Liibiyaa yoo dhattes dhimmi baqattoota Oromoo kun dhimmi lammiilee Itoophiyaa jireenya fooyyeffachuudhaaf kallattii garaagaraatiin biyyaa baqatanii kun rakkoo hammaataa keessa jiraachuu argina. Jibuutiitti, Somaalilaandiitti, Somaaliyaatti bakki baqataan Oromoo yeroo ammaa itti nagaadhaan jireenya isaa geggeessaa jiru yookaan jireenya fooyyaatti ce'uudhaaf itti tattaafatu kun bakki isaan itti nagaadhaan keessa jiraataa jiran jira jechuudhaaf nama dhiba. Odeeffannoon akka lammataatti kaasuudhaaf qabadhee jiru isa kanadha. Dubbiin baqattoota Oromoodha akkaan sadarkaa yaaddessaa irra jira. Baqattooti Oromoo baay'een kutaawwan addunyaa hedduu keessa jiran keessatti gara caalaa Middle Eastii akkasumas baha Afrikaatti akkasumas biyyoota Saharaa gara olii jiran akka Liibiyaa keessatti biyyoota waraanni keessatti jiruu fi wal dhibdeen siyaasa keessa jiru waan ta'eef haalli isaan keessa jiran baay'ee ulfaataadha. Baqattoota yookiin godaantota Oromoo qofa osoo hin taane illee godaantota Afrikaa baay'ee keessumaa Liibiyaa keessatti mootummaan Liibiyaa amma jiru baqattoota Afrikaan barbaadu jechuudhaan labsee fulbaana dabre ergasii kaasee mirga baay'ee akka dhaban maneedhaa keessatti rakkataa akka turan waan miidiyaalee hedduu gabaasaa turanii. Dhiyoo kana immoo namooti 27 handaara galaana Liibiyaatti dhumuu isaanii Aljeeziraan gabaasee jira. Haga yoonaa eenyummaan namoota kana adda hin baane tarii dhalattooti Oromoo yookiin lammiilee Itoophiyaaf biyyoota baha Afrikaa keessa jiraachuu danda'u ka jedhu shakkiin ni jira. Namni keenya bakkuma jirutti dhaabbilee baqattoota fi dirmatan kanneen akka United Nation Human Refugee UNHCR United Nations High Commission for Refugee. For Refugee, IOM International Organization for Migration fi dhaabbilee baqattoota addunyaa fi dhaabbilee mirga namummaa tiif gabaasa gochuudhaan haala lammiilee kanaa gabaasuun baay'ee barbaachisaadha. Asumaan kan dhaamu barbaada dhumarratti gabaasa gabaabaa keenyaan Oromooti Walloo keessaa erga waraanni TDF kaaba godinaalee Amaaraa keessaa ba'ee hiraarfama guddaa keessa jiranii baay'een isaanii mana hidhaa keessa akka jiran quba qabna. Godinaalee aanaalee godinichi qabu 7 hundumaa jechuun magaalota 3 qaba. Godinaalee aanaalee 7 fi magaalota 3 jechuun Kamisee, Sanbatee fi Baateedha. Kutaawwan kana hundumattuu namni keenya baay'ee rakkataa akka jiru mana hidhaatti baafamee rashanamaa akka jiru gariin immoo rakkoo kana dheeffaaf daggalatti dahatee akka jiru dhagaati jirra. Warra kanaaf sagalee ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Irra caalaatti immoo warra lubbuun darbe qofa osoo hin taane warri bakkee garaagaratti rakkoo kana baqatee jiru
rakkoo namoomaa hamaa keessummeessaa akka jiru dhagaati jirra. Warra kanaaf karaa faayinaansii fi deeggarsa garaagaraa gochuun sagalee ta'uufiin baay'ee murteessaadha akka jedhu asumaan nama barbaada. Yaa kwaligalaatti Khawmiyaawunii fi Abiraam irra kaasan baqattoota Oromoo biyyalaa rakkachuu jiran Yemen, Saawudii Arabiyaa, Liibiyaa dabalatee biyya keessatti bakka akka buqqaanii manidhaati baafamanii jeefamanii nyaata dhabanii waan adda addaatiin miidhamuu jiraniif namni nuti callimni hin jiru. Warri gabaas keenya ilaali yeroo baay'ee kompileeniin nu bira waan dhaqqabuuf wanni san beeksisuu barbaadnu gabaas keenya ka guyyaa guyyaan odeessaalee ajandaa biraan qabna. Ajandaan keenya ajanda Oromoo dhugaa Oromoo himuu waan taateef gabaas odeeffannoo nu biriin gahe nu biraan ga'a. Irra mari'annee qulqulleeffannee deebifneen gabaabnaa fula dhaqqabni cufayyuu dhaqqabuun itti gaafatama keenya dhugaa Oromoo himuuf waan hojjechaa jirruu fi warri ammoo gabaasii keenya hin gabaafamnee tanii qoomii dhiyeessitan gabaafamuu hin dhabne irdeebi'aa laalaa waan walloollee yeroo baay'ee irra dubbachaa turre walloo keessatti ammoo sadarkaan uummati gubbaa jiru sadarkaa dubbachaati oli gubbaa ga'ee jira manni dhaati baasanii nam fixuu jiranii namooti jimlaan obba'uu jiranii warri jeessuun reeffum isaanii callaa arguu jiranii qaamni kan raawwachuu jira ammoo qaama mootummaa bulchuu haaloo ba'uuf gocha kana kan uummata Oromoo irra raawwachuu jira. Kana garuma gabaabsine keessa baana odeeffannoo keenya gaggabaabaa wardhaatiin kadhumaatiin dhaabbati UNICEF dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti waa'ee daa'imanii gubbaa akka hojjetu hojjettooti itti gargaarsaa narra jeefamuu jiran Itoophiyaa keessatti hojjettooti itti gargaarsa Itoophiyaa keessatti du'aniif gadda natti dhagaam jechuun gaddibsatee jira. Hojjettooti kun amma agam akka ta'an eessatti akka dhumatan wanni inni dubbatin jiru garuu hojjettooti gargaarsaa jala dhumachuu dubbatee jira kan qofaa miti baqattooti keessaa internet displaced warri ammoo alallee jiran baay'ee miidhamuu jiranii hojjettoota xiyyi dabalatee uummati gargaluu jira galgalii dhaabachuu qaba waraana Itoophiyaa rakkoo jajjabduu uummata qulqulluu irraan ga'uu jira jedhee ibsi baasee jira kanaan wal qabatee hojjettooti dhaabbata gargaarsa namoomaa hedduun isaanii Itoophiyaa keessa waraana Itoophiyaa keessatti haaliin baratamanii hedduun obba'uu isaanii dubbatama kan qofa dun ta'in hojjettoota dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee hedduun hidhamuun hedduun biyya baafamuun war crime yakkoota waraana gugurdoo ammaan tan Itoophiyaan addunyaa keessa profile taateen keessa hojjettoota dhaabbilee gargaarsa namoomaa ari'uu gaazexeessota hidhuu miidiyaa addunyaa hedduu biyya baasu yakkoota hamaamaatti hojjetame yak kan addunyaan jabeessitee balaaleffachuu jirti odeeffannoon teen gaggabaaboon hardhaaf harka qabnu kanuma biraami garuu duballoo dabruu dandeenya. Ayyee odeeffannoo ajandaa bal'aa qabanne keessaa tokko ibsa paartiin Bilchiginnaa Akademii Oromiyaa guyyaa kaleessaa baasee tokkodha. Namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu mata duree jedhuun ibsa haala yeroo irratti xiyyeeffate baasee jira paartiin kuni. Ibsi kun maal hordofee ba'ee akkuma waliin qabnu garaagartee paarticha gidduu deemaa ture keessumaa akka qondaaltonni paartichaa miseensota caffee fi miseensota paarlaamaa obbo Taayyee Danda'aa fi Angaasa Ibraahim waa'ee adeemsa paarticha keessa jiru rakkoo caasaa mootummaa keessa jiru irratti karaa miidiyaa hawaasaa ba'anii dubbatan ilaalchisee caffeen illee waltajjii waamee akka ture garagartee kana dhoksuudhaaf jecha waltajjiin caffee suni akka yeroo biraatti darbee dhagaa turre kabiraa immoo waltajjiin dhaabaa kan dhaaba Bilchiginnaa Oromiyaa taa'amee waliigaltee abbaa qabxii 5 baasanii jiranii waa'ee ajjechaa karrayyuullee ajandaa kana keessatti ka'eeti jira jechuudha. Bilchiginnaan Oromiyaa akkuma atiyyuu kaastee tibbana duula jabaarraa turanii walitti duulaati kan isaanii turanii garee 2-3tti wal hiranii jechuudha. Gareen Taayyee faana jira. Gareen immoo warra Oromiyaa irratti aangoo olaantummaadhaan dhuunfatee jiru ni jira. Gareen kun lamaan wal dhabbee yookaan garaagarummaa keessa seenuu isaanii miironni mul'isan mul'ataati kan isaan turan keessumaa gama miidiyaalee hawaasaatiin namoonni miidiyaalee hawaasaa hordoftan qubani qabdu jenneeti kan yaadnu. Qabxiileen gurguddoon gareen Taayyee faa kun garee hoogganaa Oromiyaa irra jiru ittiin himataa ture keessaa inni guddaan saamichadha. Saamicha albuudaa jira, simmintoo daldalli simmintoo jira. Daldalli jimaa jira, lafa gurgurachuu, lafa Oromiyaa cicciranii gurgurachuu ni jira. Isin dhachiisne jechuudhaan uummatarraa birrii guuranii faayidaa dhuunfaa ofiitiif oolfachuu ni jira. Walumaa galatti Oromiyaa irratti maafiyaatu ijaarame maqaa mootummaatiin kan aangoo bulchiinsa Oromiyaa qabatee jiru garee maafiyaadha. Maafiyaa uummata Oromoo qorqaa jirtu, maafiyaa uummata Oromoo saamaa jirtu. Kan uummata Oromoo fixaa duguugaa lafarraa balleessaa jirtudha jechuudhaan ajjeechaa abbootii gadaa karrayyuu dabalatee yakkoota Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran hundumaallee hooggansa qaama aangoorra jiruutiin raawwatamaa jiraachuu wanti isaanii saaxilanni jira. Miseensi paarlaamaa Angaasaa Ibraahimis wanta kana gadi ba'ee wanti inni mirkaneessanii jira keessumaa abbootii gadaa fi miseensota gadaa karrayyuu
Komishiinarri poolisii Oromiyaa Raarsaa Mardaasaa fa'aa bobbaasanii ajjeesuu ajaja isaaniitiin ajjeefamu. Pirezidaantii Shimallis irraa eegalee hanga Fiqaaduu Tasammaatti hooggansi qaama Oromiyaa irra jiru hundumtu yakkamaa saamicha hamaa irratti warra bobba'anii jiran ta'uu warra gandaan Oromoo cicciranii namoota ganda isaanii qofa ofitti qabanii isaan kana fayyaduudhaaf maatii isaanii fayyaduudhaaf ofiif malti biiliyoonarii ta'anii abbootii qabeenyaa of jalatti ijaarratan kan alkallattiidhaan ittiin maallaqa sochoosaniin yakkoota garaagaraa Oromiyaa irratti raawwataa jiraachuu ibsaati kan isaan turanii. Kana hordofee yaa'iin caffee illee ni taa'ama jedhamee ture. Haa ta'uti yaa'iin caffee sababa sodaa uumameen akka hafeedha odeeffannoon keessoo sirnichaa yookaan keessoodhuma badhaadhinaati. Badhaadhina hin nagaa. Keessoodhuma badhaadhinaati arganne kun kan mul'isu jechuudha. Yaa'ii irra turanii marii irra turanii dhimma kanaan wal qabatee garaagarummaa uumamee wal qabatee garee dhumti taayee fa'aa amma kaleessa ba'an immoo rakkoo keenya furannee jedhan rakkoon isaan kaasaa turan kun rakkoodhuma guyyaa tokkotti waltajjiidhuma tokkoon furamtudha wanti jedhu gaaffii guddaa ta'eeti kan jiru. Jarri kun jalqabumaayyuu faayidaatu nutti hir'atee saamicha raawwatame keessatti qooda fudhachuu dhabne waan waliin saammanne waliin qixa hirachuu dadhabneeti komiin isaanii kana fakkaata malee gaaffii hawaasaa qabatanii akka isaan hin baane agarsiistuuwwan hedduutu jira jechuudhaan namoonni qeeqa adda addaa kaasaa jiru. Yaa jechuun sun calla naa qabar jechuun ammaan tan dhuma irratti dubbasuun calla point godhadhe fudhadha. Rakkoo keenya furannee jirra. Kanaafu gareen sun wanni wal dhabdeef rakkoo dhuunfaatiif wal dhabde malee interest dhuunfaatiif wal dhabde malee rakkoo uummata keessa hin jirtu jechuudha. Rakkoon uummata kawarri kaas ijjeechaadha malee kabbooti gada karrayyuu irra godhamte lammeessoon saamicha anarkizim Oromiyaa keessatti garee wayi murni uummata saamte jechuudha. Birriin saamamte hin deebine abbootiin gadaa raatti sun dhugaa warra mul'anne du'aan kaane jechuudha. Kanaafu rakkoon furatan dhibiin hin jirtu. Rakkooni saamichisanii qoonnaa jedhanii walii galuu danda'anii jiranii jechuudha. Kana poointi sun irra fudhadhaa gaddeebi'a. Kaani waggootanii baay'ee fi gareen siyaasa Itoophiyaa ta'an waan nyaachis keessa gizee du'aan hin argu. Predecessor namis duraan aangoo gubbaa suni wal uf qixeessan. Dargiin gaafa aangoo dhufe Haile Sillaasee caaluuf waan Haile Sillaaseen hin tolchin Haile Sillaasee caalee jira na laala jechuuf hojjechaa ture. Garuu Haile Sillaasee hin caalle jechuu dargiin Haile Sillaasee gattee dhufe. Wayyaaneen dhufte dargii caalee jira laala dargiin akkanam godhaan akkana itti soba turte jechuudha. Amma wayyaaneen gareen bilisiginnaatullee maal gooti wayyaanee caalee jirra jechuu fi diraamaa nurratti hojjetti jechuudha. Gaafa taayee fi hangaasaan gad baatar mirra waachifte Oromoon hedduun gammadde Facebook irratti ajanda goote. No, you should not, by the way. Siyaasa akkana Oromooni siyaasa mirqaana kan keessa ba'u mal. Agumchir cufa Oromoon mirqaanu hin qabu. Qabsoo mirqaanaan dhufsin jirtu jechuudha. Oromoo dhiifamnu godhaa dhuga jirtu uummata Oromootti himu qabna. Oromoon firiif mirqaan dabru hin dandeenye jechuudha. Namni dhameen firii jechuu kaan ammoo siyaasa keessa mirqaanu dabru hin dandeenye sun qabbanaa'uu qabnaa jedhetti hin herregaa jechuudha. Taayyeen faanii is pamphlet. Pamphletti maal jedhanii? Waraqata gabaa kee deemanii ittiin nam kakkaasuuf bittinneessanii jira miti. Pamphlet social media ka biltsiginnaa ittiin taphattu jechuudha warri. Followersi Facebook irra waan qabduu fi ajanda tolchan uummata gallakkisanii yookiin ajanda kaan oogifte is enough jedhanii qabanii mana deebisanii jechuudha. Saphaliis maal jedhan kuku bullaallan beektaa miti. Bullaalla gallakkiftee taphachiiftee yookiin barriftee taphattee nama bashannantiifte kaanii ingaa hootettee qabdee mana isii galchitaa jechuudha. Taayyeef gareen isaa agas hin dabartu jechuudha. Ibsu warraallee irraa waan adda nagar. Ibsu warra yaayuu dubbisee uummati cuftaa dubbisee Facebook irraa available waan ta'eef ibsu warra irraa waan adda kasanti min qabu. Garuu ibsa kan keessa maal argee odhe waan shanan tokko calla kaasaa waan ibsa keessa dubada keessa tokko dhaadannoo warra Daniel Kibrati barreesse dursee opinion copy godhatee jechuudha. Namni man tokko jaal cita waliin saamu buyyoo waliin saamu Daniel Kibrat kaadireen Firfaari 4 kiiloo keessa nyaata afaan Oromoo jijjiirte inni maxxansee opinion sun gargalchite jechuudha. Of course boss alaqa waan ta'eef maxxansuu dhibin qabdi. Lammeessoo kaayoo ofinitti himti biltsiginnaan kaayoon ta'een guddoon qanoof qananii uummata Oromootiin hin jedhan. Qanoof qananii uummata Oromoo waan midhaaddu. Qananiin uummata Oromootu waggaa gammi isanti fudhattii adonutti himtani. Waggaa 50 moo waggaa 200 moo waggaa 30 moo adonuu qulqulleessanii dansaa. Haan galmi keen badhaadhiin hundi galeessaati jedhan. Yes badhaadhiin hundi galeessoo ta'e gaarii. Am gareen gimmaashaa badhaatee warra afhaanii man qoonnam. Badhaadhiin jiddu galeessa eegu ta'e waggaa 3 guutuu gareen Shimallis faan gareen kaampaanii saamtituun yaquuftee gabbattee am next en badhaasuuf en badhaadhiin na toofuuf jirtan. Uummati moo ammallee gareen gahin ta'uuf ma jaarratan ta karaa adda addaatiin jaarratan sun wanni itti waan jira qabu. Haan hojimaataa jedhan hojimaati keenyadhan haan nutti hin beekamu opiriyoo jedhameetta. Hojimaati keenya guddaan nutti hin beekamu rakkoo keessa kenna teennee furachuudhaan.
OPDO rakkoo keessa isii fudhattee hin beektu jechuudha. Fuula walaasaa dadhabaa lamma magarsaa of keessa push gootee baaftee jechuudha. Warra Dr. Milkeessaa fa'a haasaa waan hin jirreef. Is a brutal dictatorial regime waan taateef barreeffam sobaatu barreessuu baatanii. Haani rakkoo tan akka hin furanneef waraana dhiibbanu ta'eedhaan. OPDO waraana gamit duule. Gaafa dhuma Abiyyi Ahmad deem torbaan tokko footoo kaatee deebitee jechuudha. OPDO'n tokkollee hin duule. OPDO'n takka hin duule. Man farsoo mancaati nadheen jala kaatee hin jirtu jechuudha. Garuu waraana nu burjujjeessee gizee maran dhabne jette tulleen soba nu sobina. Result dhuma irratti wanni kun waan waliin barataniif waraanni nu daangesse burjujjiin jidduu teennatti uumamtee jirti jedhan. Burjujjiin tuumammoo burjujjiin kan uumamtu wal dhabin jira. Wanni warri kun dubbate dootii abbootii gadaa karrayyuu fa'aan saamichi kun fa'aan eessa dhaqee gaafin tiitan. Solution furmaat warri wal nuukaa yaa mari'annee rakkoo keessaa furan. Haree futtiin jalqab kaan. Rakkoon keessa warra jechuun maal seeta wasadii saamichirra wal dhabanii taayee faalle kontiraaktar wayin kennaniif yookaan simmintoorra yookaan caatirra yookaan gaanjarra waan wayin kennaniif jechuudha. Kanaafuu ajanda Oromootii miti calliftanii mirqaanina wannan jedheef sunitti deebina qabxiilee warra. Dhimma hawaasa karrayyuu ilaalchisee sagalee kana dhaggeeffadhaatii ibsa ejjennoo keessaa walitti deebina. Fedhii misoomaa nageenyaaf ijaarsa sirna uummanni keenya qabu milkeessuufis hojjechaa jirra. Haa ta'u malee dhimmi ajjechaa abbootii gadaa karrayyuutiin wal qabatu karaa adda addaatiin ka'aa jira. Yoomillee taanaan dubbiin akkasii badii namootaan ifuu mala malee mootummaa uummanni ofiin ijaarrate ibsuu hin danda'u. Dubbichi hatattamaan qoratamee dhugaan isaa akka ba'uufis yakki hojjetame argamnaan gaafatummaan seeraa dhugoomu akka qabu waliigalameera. Ajjecha karrayyuu ilaalchisee akka isaan jedhanitti gochaan kun gochaa namoota dhuunfaa ta'uu malaa malee gochaa qaama mootummaatti jedhamee fudhatamuun hin danda'amu dogoggoraa jedhanii kaasan. Hawaasa karrayyuu akka hangaasan jedhetti akka nullee quba qabnutti ka ajjeese poolisii. Poolisiin qawwee qabattee caasaa mootummaatiin deeggaramtee hoogganni mootummaa kallattii kennee fi gara hawaasa karrayyuu bakkee jilarra jiranitti deemtee ajjeefte kuni dhuunfaan deemaniidha amma gaafii guddoon beektaa. Dhuunfaadhaan deemanii. Ajaji yookiin koomaandiin giddugaleessaa kennamee namooti liistiin isaanii bahee shaneedha jedhamanii ergasii baay'ee erga hawaasi karrayyuu namooti filaman sun baay'ee hoogganootadha. Namoota hawaasa karrayyuu keessatti qooda guddaa qaban keessumaa jila gadaa keessaa warra dhageettii qaban filamanii liistiin isaanii ka kennamee ajjeefame. Ammallee immoo warri mana hidhaa jiran sun manuma hidhaa jiran namni tokko keessaa du'e warri hafan mana hidhaa jiran. Haala akka kanaa keessatti waan kun caasaa mootummaatiin hin dalagamne yoo jettu caasaan mootummaa kamii mootummaan kam yoo kana gaafii guddoon kan ka'u qabu mootummaan kamii caasaan paartii kamii namni dhuunfaa kana gaafii guddoon tokko kanadha. Kabiraa immoo hannaa fi gochooti ilaalchi hannaa caasaa mootummaa keessa akka jiru waliigalamee jira. Akka paartiitti qorataa jiru. Koreen immoo ijaarameedha. Koreen kana immoo paartii keessaa ijaarammoo caasaa mootummaa keessaa ijaarammoo maaliif beektaa? OPDO keessatti caasuma mootummaa bilchiginnaa erga Ihaadig illee gaaf ture caasaan mootummaa fi caasaan paartii garaagarummaa hin qabu. Caasaa paartii keessa ta'aniiti koreen ijaaramee jira jedhan. Tarii koreen kun kan ijaarame caasaa mootummaa irraa. Waa'ee paartii gaafa mari'attu waa'ee caasaa mootummaa musinnaa yookiin korraapshinii qoratu akkamiin kaafta. Karrayyuu wajjin wal qabatee koreen ni ijaaramaa investigeetiin goona jedhan. Koreen kun eenyu? Koree walabaati moo koree caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa ijaaru moo koree bilchiginnaa ijaartutu yakka karrayyuu irratti raawwate qorataa. Qorannoon isaanii sun amma kan jedhu immoo borga nama kan laallu ta'a jechuudha. Dhimma jecha karrayyuu kana wal qabatee ibsa kana irratti qabxii taa'e keessaa tokko kan xiqqoo ishee jarri kun qalbiitti hin deebine ammayyuu si jechisiisu. Dhimmi ajjeechaa abbootii gadaa karrayyuu hatattamaan qoratamee dhugaan isaa akka bahuu fi yakki hojjetame argamnaan gaafatamummaan seeraa dhugoomuu akka qabu walii galameera. Yakki hojjetame jiraannaa. Luuk ammallee yakkuma karrayyuu irratti raawwatame kanallee recognize goone garee kun beekamti illaan jechuun karrayyuutti dogoggora raawwatameen abbootiin gadaa dhumaniiru waan jedhullee fudhachuudhaaf hin dandeenye jechuudha gareen kun. Abbootii gadaa fixuurra dabarte. Fixuu ishee immoo deebistee wal saaxilte yakkuma irratti ifaan ifatti wal saaxilte kanaaf illee
beekamtii kennuu itti ulfaata yakki hojjetame tarii abbootiin gadaa sun ajjeefamuu yakka miti jechuuf deemte jechuudha bara tarii yookaan immoo qorannoo geggeessina jedhanii roobite qorannoon biltsiginnaan waa'ee abbootii gadaa irratti bifa haaraadhaan geggeessee dhugaan abbootii gadaa ifa baasu hin jiru yoo dhugaa abbootii gadaa karrayyuu sana gara dabarsuudhaaf ta'irraan kan hafe bu'aan qorannoo garee biltsiginnaa hundeessituun dhugaan uummata karrayyuu kana booda ifa ta'u hin jiru. Dhugaan uummata karrayyuu ifaan ifatti beekamee jira. Abbootii gadaa eenyu akka ajjeese, ajaja eenyuutiin akka ajjeefaman, bifa akkamiitiin akka ajjeefaman, warri irraa hafan eessa akka jiran, warruma irraa hafe jedhamanii mana hidhaa galan keessatti illee yakki akkamii akka inni raawwatame tokko lamaan nutti himaniiru ba'anii. Caasaan biltsiginnaadhuma qaama paartii tokkodha jenneeti kan nuti beeknu. Amma gadi ba'anii wal haasaa xilaniyyuu malee kana booda addatti yakki isaan qoratanii ittiin dhugaa hawaasa kana baasuudhaaf deeman hin jiru dhugaa kana gara dabarsuudhaaf yoo ta'e malee uummanni kana beekuu danda'u tura jiraata gama kan biraatiin uummatuma karrayyuu kanaan wal qabatee ammallee shirri biraan deemaa jiraachuudha dhagahuu irratti kan argamnu. Ajjechaa kana tarii ammas qaamu akka dura shaneedha jedhamni ammas diraamaa biraa hojjetanii diraamaa biraa tottolchanii warri duraan yakka kana keessaa harka qaban warri hoogganoonni godinaa warri itti gaafatamtoonni waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa aanaa fantaallee fa'a maal faal namoonni kun diraamaan isaan qopheessaa jiran jiraachuudha sila Abrahaam waliin kan haasa'aa turre ammas ajjechaa wal fakkaatu raawwatanii ajjechaa kana shaneetu raawwate kan duraas shaneetu raawwate jechuudhaan wanti isaan iskiriptiin isaa tottolchaa jiran akka jiru odeeffannoo nu gahee jira jechuudha Abrahaam illee irratti dabaluu dandeessa. Guyyaa siifan kennaa odeeffannoo caasaa nageenya biltsiginnaa keessa kaleessa galgala nu gaheen tarii qorannoon gareen biltsiginnaatuun gootu namoota muraasa gaafatamummaa hordofsiisuu danda'a ka jedhu keessumaa caasaan godina Shawaa Bahaa fi caasaan nageenyaa aanaa Fantaallee hubatanii nyaatamuu dandeenyaa ka jedhu hubatanii jiran. Kana hordofee maal karoorsaa jiru opereeshinii Karrayyuu irratti gaggeessuudhaaf qopheessaa jiru. Opereeshiniin kun abbootii gadaa Karrayyuu jila isaanii wajjin kafixe shaneedha. Amma ajjecha biraa gaggeessanii naannoo sanatti ammas shaneetu socho'aa jira. Abbootii gadaa san tanfite shaneedha. Abbootiin gadaa sunillee mataan isaanii shaneedha jechisiisuudhaaf opereeshinii marsaa biraa qopheessaa jiru Karrayyuu fixuudhaaf. Kana keessatti warri gahee qaban warra armaan dura Karrayyuu fixe qondaalota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa warra achi keessatti roolii qabuu fi caasaa godina Shawaa Bahaa akkasumas caasaa nageenyaa ka aanaa Fantaalleeti jechuudha bakka Karrayyuu hin jirtu. Tibbana namoota caasaa tikaa keessaa Karrayyuu fixan keessaa namni tokko gara Mojootti deebi'ee jira gara Mojoo keessumaa bakkee abbootiin gadaa warri lubbuun hafan itti hidhamanii jiran. Namni bakka san bu'e immoo jira aanaa Fantaalleetti maqaa isaanii hin kaafne gara fuulduraatti. Warri kun namni Mojoo deeme sun maal jedhan beektaa nama amma Karrayyuutti ramadame sanaan hundi keenya qorannoo gaggeeffamuun qorannoo dhugaa gaggeessuu dandeessi partially dhugaa gariin isaa soba gaggeessuu dandeessi. Fakkeessaafis ta'uu danda'a namoota muraasa itti gaafatamummaa isaanii mirkaneessuu danda'a gareen biltsiginnaa. Kanaaf nyaatamuun keenya dura dafnee opereeshinii gaggeessinee akka gareen shanee jedhamtu hawaasa Karrayyuu fixxe mirkaneessuu danda'uu qabna ka jedhu hojii second round plaanii qopheessaa jiru ka jedhu odeeffannoo qabatamaa caasaa nageenya mootummaa naannoo Oromiyaa irra nagahee jira. Yaa bakka duuti addunyaa guutuu yakkiin hojjetamne hin jiru. Opiriyoon ammoo yakka gosa lama hojjette. Tokko gaaf namni lubbuun jiru nami jeeftii akka hojjette lamaffa haqnam suni balleessuuf lubbuu dhibii balleessee akka dabalata hojjette jechuudha. The same circle. Wagga sadeen dabranii siin dalaga turte kan irra garaagarummaan qabu jechuudha. Yakkamaa yakkin qoratu. Yakkamaa yakkin qoratu. Guutuu Itoophiyaa keessa guutuu biittinu keessatti yakki dalagam cufa itti gaafatama mataan opiriyoo biltsiginnaati jechuudha. Yookaan biltsiginnaa murna biyya Ahmad Bobbaas kanaala yakkamaan hin jiru jechuudha. Mee seeruma addunyaa warri ogeeyyiin seeraalee nu dhaga'uu jirtanii seer beekamu keessatti yakka mootummaan ka qorachuu danda'u biyya power sharingiin kunin check and balance jira keessatti executive legislative judiciary warri kun addoo ta'e judiciary independence yoo jiraatu yoo abbaan seeroo aangoo qabaat umni qabaat dandeetti qabaate biyyoota Afrikaa hedduu keessatti fakkeenyaaf South Africa fudhachuu dandeenya Kenya fudhachuu dandeenya jechuudha the lawyers the court judiciary are independent aangoo guutuu qabu abbaa president Kenya gaaf tokko aangoof dorgome aangoof umnaan ammallee turuu feenaan mamurtii irra cancel godhe jechuudha powerful ka Itoophiyaa mani murtii kam mamurtii maaza shannaafiitiin hoogganamu Niiti Abiy Ahmed hobbuun dhaabedee of erguusutti
dhugaa uummata qoratee baasa onaan jette that's the big question. Kanaaf Itoophiyaa keessatti wanni dhibiin hin jirtu mootummaa tokko jira nugus tokko jira duuriyyee isaa jira saree isaa tanam nyaata sadhiig nama dhudde qorannoo dhara gootu jechuudha. Dhugaan abbaa gadaa qofa doon ta'ini namoota gamma Itoophiyaa keessatti jeefaman high profile dhugaa warra hin ta'e qorannoon opidiyoo nam du'eef dhugaa barbaadu dhiisi opidiyoo waliin midhaan nyaatee naam bilxiginna irra midhaan nyaannaa natiin najjistaa jechuudha akka musliiminuu baan saree gororii tuktaataa jechuudha. Kanaafuu dhugaa warri qoratee baasin jiru yakka wal fakkaata hojjechuuf on ta'ini hiika biraan qabu. Murtee warra kanaan keessa baana sa'aatiin qabu waan deemuu jirtuuf waliigaltee warra keessa waan hin arga keessa tokko maal jedhani gaafii uummata deebisuuf hin hojjannaa jedhan. Gaafii uummata deebisuuf gaafii uummata keessa bitta tokko ijjeechaan kan irra dhaabatuuti. Warri ijjeefam haqa argatu haydham haqi warra qabaa'u. Dabii Itoophiyaa keessatti hojjetamuu jira kan dhaabatu. Paartiin bilxiginnaa kaayoo teeyyaayyuu nu ganti hangoo haga dhiiftuuti jedhan. Bilxiginnaan ammoo maal jedhe mootummaan keenya halkan guutuu dhaabatee nu filatee jira mootummaa keenya hojjannaa itti. Laal wal dhaabitta gaafii uummata haddeebiifti hin jiru jechuudha. Haan lammeessu wanni warri murteesse waan mirgaaf faayidaa paartii tuqaabuun dhowwaa jedhan. That is a red line. Nitiin pirezidaantii taan dubbattee jirti. Qayyii masmareettee kasii wanni taanii bilxiginnaa keessa walama buunaan hin nyaatam. Tokko bu'aa dhuunfasii buunaan si nyaatti. Saree hamtu saree dhukkubaati. Yoo ati waan benefiiti sii tuqa hanni sii saaxil si ciniinti bakka dhukkubsi dabarfatte yookaan si jeefti jechuudha. Lammeessoo gubbaatti aangoo sii buunaan si nyaatti jechuudha. Dargaggeessa hedduu hayyoota hedduu beeka hedduu anni si nyaattee fi aangoteen nabbu'an jettee waa yaadduuf jechuudha. Kaan sadeessuun hattuu qulqulleessina. Hattuun akkamiin hattuu qulqulleessiti. Kosiin akkamiin kosiyetti jechuudha. Mataan hannaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee hattooti guutuun ta'e Oromiyaa bulchituu jechuudha jiran. Sun itti muu jiran bitta. Warri ammoo ibsi baas kun ammoo hattuu qulqulleessan. Hattuu warri qulqulleessan hattu aanaa caala hattu godina caala hattuun Oromiyaa qorkit bit hattu Oromiyaa gubba jirtu jechuu jiran. That is what people are saying. Akkana miti. Hattuun hattu qulqulleessinaa moo maqaanum moggaasanii kanallee nuun jechuun ooltu beekta. Hattu Oromiyaa saamtedhanii guyyoo waaroo fayyadanan maqa helliist godhanii tullee nu taqachuuf ita Oromiyaa saaman. That is ridiculous. Kaan ammoo gaantootaaf baandoot jedhan. Gantootaaf baandoot. Kanatti rakkoo ta'edhan waraan bilisummaa Oromoo abaaruuf TPLF abaaruuf TPLF biibulchuutti hin jirtu waraanni bilisummaa Oromoo biibulchuutti hin jirtu. Haa muumatii jechuun warra tokko na ajaa'iba. Uummati kennu jaalata halkan guutuu dhaabatee nu filateedhan. Yeroo tokko hin ceerreen nam ceersiteedhan. Hin ceerreen nam ceersiteedhan. Anis ceer waan warri barreessoo dubbadhin ceera. Nageen uummata katiisuu dadhab, haa uummata naga buusuu dadhab, haa uummata qe'aamatti buusee uummata balleessuu jiru war waan taateef banda gantu hiikkan qabdu jechuudha. Uummata kennan nu filateen akkuma reef fedhe namni san filateen jiru yoo gaafii uummata deebisuu barbaadan oppidiyoon hagan caalan nam hin fixin hagan caalan saaminaa hasaamtani san gaa hanni dhiisa hangoo gadhiisa qalladhaan hayya fitan. Wanni paartii kana keessatti rakkoo ta'e guddaan the bigger image natti mul'atu hooggansi paartichaa caasaan paartichaa pirinsipilii hin qabu waayee. Pirinsipilii jedhu qajeeltoon ittiin bulmaati jira miti. Fakkeenyaaf amma qaami tokko seera ittiin bulmaataa qajeeltoo marhoo waan jedhan jiran afaan Amaariffaa keessa. Waan kan iddoo qabaate galmi paartii kanaa eessa? Badiin paartii kana keessatti caasaan mootummaa keessatti sadarkaa garaagaraatti raawwatamu maal hordofsiisa? Yoo itti waan milkoofte immoo beekamtii yookiin riikogniishii akkamii argatta? Waan jedhu clear image hin qaban. Ideoloojiin paartii isaanii iyyuu akka ta'e hin beeku. Caasaan mootummaa baay'een paartiin bilchiginnaa jedhamu Itoophiyaa garami geessa jira. Waggaa 5 booda Itoophiyaan eessa dhatti? Waggaa 10 booda garami geessa? Ka jedhu namni tokko clear image hin qabu. Paartichi illee ideoloojii ifa ta'e ka Itoophiyaa garamitti akka geessu akkamiin gara tokkotti akka baasuu danda'u akeeka akkasii waan hin qabneef dogoggorri akkasii fi badiin akkasii caasaa mootummaatiin guyyaa guyyaan raawwatamaa oola jechuudha. Isayyuu dogoggora bilaashaa ka maqaa uummataa balleessu ka maqaa mootummaa balleessu mootummaa jechuun isa sadarkaa si dandeessu irra hin jiru gareen kun beeku. Egaa saatiin keessa so'aaleef qabxii itti aanutti ce'uu wayya fakkaata. Yaayyee qabxiin itti aanu ka beelaa Baalee keessumaa hongee baha Afrikaa keessa jiru wajjin wal qabatee kutaaleen Oromiyaa baay'een Harargee lamaan godina Baalee bahaa Baalee gara xiqqoo Baalee inni roobee jechuudha. Akkanumallee Booranaa fi Gujiin beelaa fi hongee guddaa keessa akka jiran dhagaati turre akkuma kaleessa OMN irraa hubatan suuraawwan bahaa jiran keessumaa naannoo godina Baalee bahaatti bahaa jiran hedduu suukkanneessoodha waan sanarratti dubban. Aanaaleen gammoojjii godina Baalee baay'ee rakkoo guddaa rakkoo hammaataa keessa jiraachuu isaanii kanaan duras ka'aa jira. Amma aanaaleen gammoojjii Baalee kun godina Baalee bahaa jedhamu kan yeroo dhihoo hundeeffame jalatti natti fakkaata kan isaan bulaa jiranii giddugalli isaanii Ginniiridha. Aanaaleen akka Sawweenaa, Daawwee Qaachan, Daawwee Sarar, Raaychuu, Laga Hidhaa,
Kululchaa fi Gurraa Dhaamolee fa'aa. Isaan kun warra adda durummaan godina kana keessatti rakkoo hongee sababa hanqina roobaatiin yookaan roobni dhabamuudhaan wal qabatee caamni dheerachuudhaan wal qabatee mudatee jiruun gaagama guddaa keessa jiraachuudhaan odeeffannoon garasii ba'aa jiru kan inni mul'isu. Balaa hongee godinichatti mudatee jiruun horiin kumaatamaan lakkaa'aman dhumanii jiru kan lubbuudhaan hafan qaamaa huqqatanii qaqallatanii lafaallee ka'uu humna dhabanii lafaallee ka'uu sadarkaa hin dandeenye irra gahanii jiraachuudha odeeffannoon argataa jiru kan mul'isu. Horii qofa miti gaamma immoo sadarkaa namaatti kan ce'e rakkoon kun sadarkaa hammaataatti ce'uusaa kan sitti argisiisu horiirraa gara namaatti ce'uusaatiin namoonni amma suuraadhaanis kan kaleessarraa kaasee yookaan gidduu kanarra deddeebiidhaan argaa jirru nutillee kaleessa kan gabaasaa irratti hojjennee turre tokko ni yaadatama. Aanaalee garaagaraa keessatti namoonni hongee mudatee wal qabatee beelaaf saaxilamanii beelli immoo sadarkaa lubbuu namaa gaagahuurraan gaheeti kan inni jiru. Haalli garas jiru kun haala baay'ee yaaddessaa ta'uudha jiraattonni ibsaa kan jiran. Yaa hongee yoo innu hongeen kun wama Afrikaa yoo harka qabaati Afrikaa kan dhiyootan irra dubbachaa turre Somaaliyaa Keeniyaa Itoophiyaa keessatti hongeen namoota hedduu gatuu jirti namoota hedduu beela'ee maatii hedduu buqqee qabeenya hedduutti miidhaan erga'ee bal'inaan irra dubbachuu jira waan taateef guddoo hongee wanni jennu garuu karaan nurra dubbachuu dandeenyuun tokko hongee tanaaf maani sababii uumama jira kanam tolchee jira jechuudha. Ha uumama irra dubbachuu hin dandeenyu waan rabbi tolchee hongeen aadaan jirti maani hin jirti sadarkaa kanatti horii irdabarte dhalli namaa am nama dhumachuu jira akkuma gartan duri loontu dhumata Itoophiyaa keessa loon dhibba gana Boorana dhumatanii dhani gabaasuun itti manii garuu am sadarkaa taanutti amma Oromoo keessa Oromiyaa keessa nama gana dhumeen hin jechuuf jiran kanaafu hongeef sababii maalii jedhee waan lamirra dubbachuu danda'a. Rabbi tolchee rabbi koomachuu hin danda'u. Kanam tolchee akka dhufuuti. Hongee kanaaf sababii nam tolchee wanni jechuu dandeenyuufi akka mootummaan jiruuf akka biyyatti jirtu sadarkaa kanatti hongeen nammiiti jedhetti namanaa jechuudha. Paartiin Biltsiginnaa yookaan gareen Abiyyi Ahmad dhaadannoo warra nageenya badhaadhin diimokiraasii. Diimokiraasii yoo jiraatte nageenyi hin dhabamu. Nageenyi jiraannaan ammoo badhaadhin hin dhibu jechuudha. Waan sadee waadan ugalan nageenya diimokiraasii badhaadhin guutuu hin dandeenye jechuudha. Diimokiraasii yoo jiraatte gareen mirguu fi yaada bilisaan ibsachuu dandeetti abbaa feet filatte abbaa feet buusuu dandeetti waan feet tolchuu dandeetti kanaafuu qawwee walitti fudhatanii walijjeesuun hin jirtu jechuudha. Eegi diimokiraasiin dhabamte nageenyi jiraachuu hin danda'u jechuudha. Nageenyi booree jennaan uummati karaa kamiin hojjete jiraata. Kaloon qab jiruun itti qaalofti midhaan qunxa tokko bitachuuf loon gurgurata. Midhaan qunxa tokko bitachuuf gaal gurgurata. Midhaan qunxa tokko bitachuuf fedhettiin reeqab horii qab dhadhaatee gurgurataa jechuudha. Dhumirra maal godha horii kaan bona jala fixa kaan ammoo garaacha jala fixa. Umaati horiitii midhaan kanam gaddisiifti. Itoophiyaa keessatti you will see yeroo tokko imperials warra amma imperials nugusoota Itoophiyaa kan keessa seenaa ajaa'iba seenaa saalfachiisu hawanii nugusummaa kun seenaa warra yoo ka'u namni sada istirii dubbis cuftii itti dhagahamuu dandeettu. Bar nugusa yeroo hedduu guddinni Itoophiyaa ol kaafamee lallabama. Itoophiyaan guddoo, Itoophiyaa badhaatu, Itoophiyaa maanii jedhan. Bara Haile Sillaaseen qabadhaa bar 1970 wayi keessaa bara kana ilmaan nama garaachaan dhuman Haile Sillaaseen birthday isaatiif guyyaa dhaloota isaa kabajachuuf beessenni baasa ture. Kitaab seenaa hawma warroota ayyoota mukaabaatiin barreeffaman irra dubbachuu dandeenya. Kana armaan dur dubbanni beeku saree takka qaba Haile Sillaaseen buchuun machaaleedha. Saree sun birthday isii kabajuuf sangaloonii qalaniif walloo keessatti ammoo namni garaachaan dhubachuu jiraachuu. Itoophiyaa keessatti gareen Biltsiginnaa gareen Shimallis Abdiis gareen tiimii warra boolee keeyyaatee taayyeen maal jedha uski cirrifachuu jiranii jechuudha. Oppidiyoon gandaa wanni uski cirrifate ilmi nama akkam bobbosee raataa jechuudha. Badhaadhin waliin fuulduri keen ifaa badhaadhinni akkanaan hin jedhan. Yoo badhaadhin taate kunoo kanaa jechuudha. Ilmi namaatti bobbosee raachuu jira Itoophiyaa keessatti. Suura kanneen ijoolleen kaaftee Arsiirraa yeroo baay'ee gara aanaalee Arsii lixaa akka Shaallaa Siraaroo naannoo san deemanii warra deeggaraa turan garee Hawsoo garee Arsii lixaati. Manguddoon kun Soofumariidha naannoo Soofumaritti argannee jedhanii aanaaleen Baalee akka yuuneen kaase gara aanaalee jaati kan rakkoo Baalee bahaa keessa kan rakkoo kana keessa jiran Raayituu, Sawweenaa, Daawwee, Sarar, Daawwee, Qaachal, Gurraa Dhaamolee fi Laga Hidhaa fa'aadha. Garuu gara Baalee Roobee kanattis aanaaleen rakkoo wal fakkaataa keessa jiran jedhanii. Wanni hunda caala si gaddisiisu waan nyaatanii fi waan qoonqoof ta'u fuunee dhaqnee warra nyaachuu hin dandeenye jira jedhan. Beeytaa amma malnutritionii sadarkaa olaanaa irra gaaf ga'ee garaachi kee hin fudhatu. Jalqaba
plated ani waan biologically waan akka jedhamu beeku ka dursitee kennituuf isa kennineef kalooriin olaanaa qaba kalooriin isa jalqaba isa garaachisaanii fudhachuu qaba achi nyaata fudhataniidha warri kunneen nyaata kan fudhachuu hin danda'anii naan jedhee namoota deeggarsa kanaaf achi deeman keessaa nama tokko dubbise immoo anaalee lixaa keessuma gara gammoojjii kana keessa jiran keessatti hoo isaa hamaadha jedhan sinteessisuu jedhan achi keessa buluu hin dandeessu jedhan sana hordofee hongee kanaan miidhaan loon irra ga'e kan namarra ga'e waan himamuuti. Hongeen kun turee jira. Roobnillee turee jira erga roobee yabubbule. Kanaafuu maddeen bishaanii baay'een goganii jiran. Margi lafarra hin jiru. Loon gurgurattee gabaa deemtee gurgurachuu hin dandeessu. Maaliif namuu sirraa hin bitu? Gabayaan immoo midhaan itti bitachuu dandeessu qaala'ee jira gate maallaqi xiqqoodhaan midhaan bitachuu hin dandeessu. Kanaaf rakkoon naannoo sana jiru is very complicated wal xaxaadha himuuf baay'ee ulfaata. Akkuma jalqaba irratti kaase ammam roobni yookaan caamni dheerachuun rakkoo uumamaa ta'uu danda'a. Rakkoon uumamaa kun uumamni ofii isheetiin rakkoo hin qabdu. Rakkoo uumamaa kanas namumatu fide egaa yeroo dheeraa keessa mancaatii qabeenya uumamaa maal kanaan wal qabatee waan dhufe ta'uu ni mala. Gama kan biraatiin garuu ammatti hawaasa gaaga'aa kan jiru kan uumamaan dhufe akkuma jirutti ta'e rakkoo namtolchee dhabeetti. Rakkoo namtolchee kan jedhamu maalidha? Qaamni mootummaadha ofiin jedhu silaa itti gaafatama hawaasa sanaa kana ofirraa qabu dursee haalota garasitti mudataa jiran sana tilmaamee sanaaf qophii barbaachisu dursee taasisee hawaasni kun horiinsaa yoollee horiillee baraaruun dadhabame yoo xiqqaate hawaasa kana sadarkaa baraaruun danda'amutti dursee hojjechuu ichufiinsaan hojjechuu qaamolee garaagaraa irratti hirmaachisuudhaan furmaata tokko kaa'uun gahee isaa ture. Haa ta'uti qaamni aangoo irra jiru akkuma isaaniyyuu wal himataa jiran warra faayidaa dhuunfaatiif kaat warra maafiyaa garee maafiyaa ijaarrachuudhaaf abbootii qabeenyaa garee ishee ta'an biiliyoonera horachuudhaaf warra deemtu malee warra rakkoon hawaasaa itti mul'atu waan hin taaneef hawaasni balaa kanarra bu'ee jira. Dhimma kanaan wal qabatee xiinxala yookaan gabaasa Addis Istaandaarditti bana maxxanse tokko argeeti kanan ture. Godinichatti uummanni 200,000 fi 70,000 ta'u sababa hongee kanaatiin miidhamee jiraachuu biiroo hooggansa sodaa balaa Oromiyaa dubbisuudhaan wanti inni ibsanii jira gabaasa kanarratti Addis Istaandaard. Egaa namoota 200,000 fi 70,000 jedhame malee rakkoon kun sadarkaa hawaasni himaa jiruu fi qaamoleen qaamaan garas deeman sadarkaa himaa jiranitti lakkoofsi namoota balaa kana jala jiranii baay'ee guddaadha. Aanaalee 6-7 godinicha keessa jiran keessatti hawaasni iddoo tokko tokkotti guutummaan guutuutti bakka jechuuf si dandeessisuun balaa hammaataa jala bu'ee hawaasa gargaarsa eeggatu ta'eeti kan inni jiru. Mootummaan maalidha deebiin inni kenne midhaan kuntaala 6,800 raabsaatan jira jechuudhaan gabaasa kanarratti. Namoota 200,000 fi 70,000 midhaan kuntaala 6,000 raabsee ittiin lubbuu baraara jechuudha. Eenumaa midhaanumti raabsamaa jira jedhame kun iyyuu nuti hin argine jechuu irratti kan argamu hawaasni nuun qaqqabne jechuu irratti kan argamu. Gargaarsi dhaabolee tola ooltotaa kanneen akka Raayyaa Abbaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fa'een kanneen hundaa'anii kan taasifamaa jirus iddoo hunda wal ga'uudhaaf hin dandeenye. Humnaa oli lakkoofsi namoota gargaarsa barbaadanii guddaadha. Amma Addis Istaandaard hoogganootuma yookaan bulchitoota aanaalee tokko tokko dubbisaati kan inni ture gabaasa sanarraa kanan arge. Boottee kireeffachuudhaaf caalbaasii baasnee jirra, marga fa'aa bituudhaaf caalbaasii baasnee jirra. Boolla bishaanii fa'aa qonneetti rakkoo kana furraa jira. Look, beelli hongeeni yeroo siif hin kennu. Ganaa caalbaasii baastee boottee bittee boottee kireeffattee sanaan bishaan dhiheessee tanii ittiin hawaasa baraara jechuun hawaasatti qoosuu natti fakkaata. Furmaata ganaa karoorarra jiru miti beektee kan inni barbaadu hawaasni kun silaa yoona haga yoonaatti iyyuu maaltu ta'aa akka jiru xiqqoo ishee tilmaamuun nama rakkisaa beelli yeroo siif illaata. Akka waligalaatti kunin Baalee Booran Gujii Oromiyaa baay'ee irra dubbachaa ture malee guutuun Oromiyaa gamisi hongeen rukutame jira. Hongeen baraadha ganna 10 keessa taateen beektu jedhanii Booran guutuu Gujii gamis tokko Harargee gamisi Arsii gamisi Baalee guutuun Karrayyuu guutuun naannoon horsiifate bulaaf jiddu galeessaaf xiqqoo lafti gammoojjeedhaan hedduunis sadarkaa hangee jira. Sa'aatii amma tanatti horiyaa dhumatee keessa ba'an amma namoota Booran fa jiran Gujii fa jiran bilbilaa yoo dubbisu waan loonii dhimmamu dhiibne jirra jedhan bakka loon seef nu taane amma loon qabnaa inni yaannu akka namni nurran dhumni callaa
fal'aachuu jirraa jedhan. Eegiloon dhumaniin duuba dhiibbaan hongeen qabdi tokko maal seeta uummata horsiisee bulaa kun jireenyi isaanii dippeen haa ta'u loonirra harratti hundaan loonirra. Aanan looniitiin jiru foon loonii nyaatu gurguratan ammoo kasaan midhaan bitatan kasaan ijoollee ittiin barsiisan everybody na dabalatee horiirra dippeen ta'u qabeenyi paasturaalistiin qabdu. Horii waan taateef horiin dhumannaan jireenyi uummata gaagaam hamaama keessa seenaa jechuudha. Jireenyi uummata hagan nyaatam kanaaf itti gaafatama eenni tolchitaa naan jedhani akkuma yehuun jedhee Rabbi hommachuu hin dandeenya. Kanaafuu OPDO godhuu dandeenya jechuudha. Maaliif tolchinseeta? OPDOni mootummaa. Maqaan isii uski dhuddee nam saamu, nam ijjeessu, nam hatu, nam hidhu adoon ta'ini itti gaafatamii mootummaa maani? Yeroo rakkoo, yeroo balaa uummata isa bararu. Sila sun tirra eegamaa jechuudha. Biyyoota tana Afrikaa tana Suumalum xiqqoo tanayyuu fudhadhe. Suumaleen faanu bita sadarkaa ofiitti mootummaan Farmaajoo socho'uu jira. Keeniyaani godinoota 10 keessatti kaawuntii 10 keessa bitta emergency of state labsite wannati. Mootummaan Itoophiyaa labsi yeroo muddama kalabsa namni dhuuf namni jeesuuf nam saamuuf labsaa jechuudha. Yoo mati dhimmi irraan qabu jechuudha. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa maaliif itti gaafatama goonaa onaan jedhan kan jedhe fixa toopik itti aanu dabarraa. Jalqaba irratti uummata beelaan dhumuu jiru lubbuu isaa oolchuu hin dandeenye. Lammeessoo yoo lubbuu oolchuu dadhab akka garee lubbuu oolchite dhaqqabde lubbuu oolchite karaa hin banne jechuudha. Dhaabbilee gargaarsa namoomaa inni hidhan ijjeessa hin baqatan. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa bilisummaan baatee midhaan qooduu hin dandeettu gargaaruu hin dandeettu nagaa ofiitiif iyyuu dhimmamti hin baqatanii jechuudha. Kanaafuu Abiyyi Ahmad falaasam tokko fayyadamu waan kana armaan dur dubbadhee jira jal sararaanaa qabadda. Falaasamni Abiyyi Ahmad ittiin fayyadamu ayidooloojii Isaayyaas waggaa 30 Eertiraa ittiin bulchu. Just uummatu fi maal godhan hostage godhanii tursiisu jechuudha. Hostage jechuun uummati hin beelessitaa hin gaargalchitaa uummati beela'ee gara ofii dabre freedom bilisummaa ofiin gaafatu jechuudha. Adoonamii biratti jeefame, adoonamii biratti hidhame, adoonamii biratti saamame, adoowaqii dabee justify godhaa jechuudha. Uummati Oromoo akkas tolchanii jiran. Uummati cabsuuf maal godhanii dinagdeen cabsisan burkuteessitaa hin beelessitaa jechuudha. Uummati beela'e bilisummaan gaafatu walabummaa dhimmi hin qabu. Midhaan bitachuu fedhe midhaan qunxa tokko sii kennina nan basaasii hotteen basaasuu dhiise qawwee fuudhee sii ijjeessaa jechuudha. Angorturuuf siyaasa akkana siyaasa tortora sirni uummata hojjan OPDO biltsiginnaati jechuudha. Yoo seeraan ta'uu baate seenaan itti gaafatamuu danda'a. Nullee borduu dandeenya garee gaafa Afrikaa shifta ta'an kan dabaru. Fidhe guyyeessa waan hongee kana xiqqoo irraa dubbachuu baay'ee barbaachisa. Gabaasa san keessatti ani waan arge waan baay'ee si gaddisiisa. Godina Baalee kana aanaalee baay'ee keessatti ummati miileenaan raayyaa ittisa biyyaa gargaaraa ture. Keessumaa aanaa Sawweenaa qofatti raayyaa ittisa biyyaatiif gara miileena 8 walitti qabu isaanii gabaasa kan keessatti kaasee jira. Aanaa tokko keessaa gara dubartooti galaadhaaf raayyaa ittisa biyyaatiif gara galaa yookiin midhaan gara birrii 44,000 shallagamu walitti qabanii jira. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa ka maallaqaa fi midhaaniin gootu caalaa immoo dargaggeessi aanaalee gammoojjii Baalee kana hongee fi beela baqachuuf jecha raayyaa ittisa biyyaatti makame lakkoofsan gara Baalee bahaa qofa keessa dargaggooti abdii kutatanii waan nyaatan dhabanii maatiitti ba'aan ta'an hin hirkannu jireenya wallaalanii nama 600tu raayyaa ittisa biyyaatti makame. Kan baatii fulbaanaa keessa deeman qofadha kun. Yaa baatii fulbaanaa qofa dargaggoota 600tu beela hongee godina Baalee bahaa keessatti mudate baqatee adda waraanaa kan qofaa miti Abrahaam. Kaammoo maatiin ilmuu fi ergite midhaan ittiin argate ilmuu fi gurguratanii jechuudha. Midhaan namni beela ilmuu fi gurgurata sadarkaa sun gubbaa jira. Ilma kan kee mootummaan kennita mootummaan midhaan sii kennaa jechuudha. Ilmi kee waraanatti ergite qamadii fudhatta. Yaa wannuutti rakkoo kana ammeessan keessumaa gammoojjii Baalee keessatti hongeen kun turee jira waggaa 2-3 turee jira. Kabiraa dheerina hongee qofa osoo hin taane weerarri awwaannisaa waan baay'ee miidhe. Awwaannisi tokkoffaa oomisha baay'ee miidhee jira. Oomisha akkuma jirutti barbadeesse. Lammeessoo immoo nyaata loonii. Awwaannisi muka dhaabbatullee hin qorqee balleessa beekte. Sanaan nyaati loonii dhabamee jira. Weerara awwaannisaa kana balleessuudhaaf immoo ammallee itti jiraadha. Yeroo dhiyoo akka haaraatti weerarri awwaannisaa kun naannoo sanatti ka'uun kaasa. Weerara awwaannisaa kana kaasuudhaaf balleessuudhaaf mootummaan xayyaaraan keemikaala biifee ture. Gabaasa AS kana keessatti. Keemikaalli sun immoo horsiisa kanniisaa naannicha jiru balleessa jedhan. Bar durii jedha maanguddoon aanaa tokko keessa Addis Standard dubbise. Bara hamtuu akka kana damma nyaanne dabarsina jedhe. Garuu amma hin dandeenye dammi sin bade waa hunda badeedha. Sanaaf abdiin qabu jechuudha dukkana keessa jira uummati gammoojjii Baaleedha. Waliigalaan egaa akka gabaasa qaamni mootummaa jedhuutti Oromiyaa keessatti godinaalee Gujii lamaan Booranaa Harargee lamaanis itti dabala gabaasni kuni baha Baalee gammoojjii Baalee jechuudha. Isaan kana keessatti namoonni miliyoona 2 caalan yeroo ammaa hongeedhaaf saaxilamanii
haala ulfaataa gaagama guddaa keessa jiraachuu isaaniidha gabaasni mootummaa naannoo Oromiyaa kun kan ibsu. Dhugaan lafarra jiru garuu lakkoofsi jiru kanaa ol ta'uu akka danda'uudha kan inni mul'isu. Akka gaanfa Afrikaatti biyyoota sadii keessatti adda durummaan hongeen kun mudatee kan jiru Somaaliyaa, Keeniyaa fi Itoophiyaa keessatti iddoowwan kanneenitti lakkoofsi namoota hongee kanaaf saaxilamanii jiranii gara miiliyoona 26'ttidha kan inni ibsamaa jiru. Namoota miiliyoona 26 kana keessa Keeniyaa keessatti meeqa hongeedhaaf saaxilamee rakkoo keessa jira wanti jedhu ifaan ifatti ni beekama. Somaaliyaa keessatti nama hagamii kan jedhu ni beekama. Itoophiyaa miiliyoonota 10 wayiin kan lakkaa'amudha kan rakkoo kana keessummeessaa jiru. Adda durummaan immoo bakki rakkoon kun jiru Oromiyaa fi Somaalee keessa naannoo Somaalee keessatti. Naannoo Somaalee keessattis namni hagam akka rakkoo kanaaf saaxilamee jiru ni beekama. Kan Oromiyaa lakkoofsisaa gara miiliyoonota 10 sanaa oliitti kan tilmaamamudha jechuudha. Mootummaan miiliyoona 2 jechaa jira. Gargaarsi taasifamaa jiru sadarkaa sanatti gadi bu'eeti kan taasifamaa jiru. Innumtiyyuu kan qaama mootummaatiin taasifamaa jira jedhamu qabatamaadhaan wanti hawaasa bira ga'ee argine hin jiru jechuu irratti kan argamu hawaasni ragaa kana dhoksuun ragaa kana gadi buusuun hawaasni illee akka tokkummaadhaan ka'ee waliif hin birmanneef taasisaati kan jiru. Gama kan biraatiin akka dhaamsaatti kan carraa kanaan dubbachuudhaaf yookaan dabarsuudhaaf barbaannu hongeen al tokko doolaara 100 namaaf kennite yookaan doolaara 50 namaaf gumaachite biraa deebi'uudhaan kan rakkoon sun furamu miti. Rakkoo itti fufiinsa qabudha. Hawaasni Oromoo biyya alaa jirus biyya keessa jirus waan danda'een itti fufiinsaan wal gargaaree hamma hawaasni kun dandamatee rakkoo kana keessaa ba'uu danda'utti yoo harka wal qabuudhaaf baate baay'ee gaaga'amni isaa baay'ee hammaataa ta'a. Dhugaadha. Inuma beekna rakkoo hedduutu jira kallattii garaagaraatiin jira qaawwi tumsi yeroo hedduu hawaasa kanatti deddeebi'eeti kan jiru haa ta'u malee kan waliif jirus hawaasuma kana waan ta'eef itti fufiinsaan inni kanaan dura gargaares bakka immoo gargaarsee hin qaqqabne adda baasee wal gargaaraa quba wal qabaachaa yeroo hamtuu kana wal baraaraa deemuun barbaachisaadha carraa jedhu carraa kanaan dabarsuun barbaadeen ergaa jedhu. Galatoomiyuun gara tokkikii keenya yookiin ajandaa keenya xumuraatti deemna. Afrikaatti biyyooti akka Somaaliyaa, Sudaan, Itoophiyaa dabalatee gaagama guddaa keessa jiranii keessumaa dhiyoo as gaagamni Somaaliyaa keessatti ta'aa jiru sadarkaa yaaddessaa irra ga'ee teenshinii guddaan akka jiru miidiyaaleen gabaasaa jiru sanaan goolamna guyyaa. Yaa gaafa Afrikaa jechuun gaafa loonii ta'ee jira. Gaaf loon wareeroo gubbataa hunda dandeettuun akka hin jedhafe lafaan sida. Waan kana armaan dura mammaa hin beeku namni tokkotti waan kan namichi Somalee dhufe eessa dhuftee jedhanii gaafata yuunivarsiitii ala kan barata. Achi from Horn of Somalia nani Somalia ni sede gafat faranjichi mbene achi Horn of Africa nan Horn of Africa dage mbeku you mean the country with horn like this sede cause beta gafum loni sun tata Ethiopian gaf Africa no tok Ethiopian wagga tok khesa warana burkutofte dinagdeen si khufe umati si refi ilman nama refori an kate khawm dawachu jirkhana lameso Somalia wagod didamolif motumman qabdu gareen al-shabab ke barrifte walnyaacha turanii dhiyootan ammoo wagga sadii as mootummaa argattee jedhanillee namichi tokkochuudhaaf haabdi jedhanii eegan angoo gaggabee wal balleessuu jiranii jechuudha. Kaan Eertiraani uummati Eertiraa hidhama jedhanii yaamuu dandeenye. The captive, political captive maali warra hidhaa malee jal jira jechuudha. Isaayyaas Afwerqi wagga 30 biisuun isa bulchuu jira. Heeriin jiru, filannoon hin jirtu. Bakka mootii tokko si bulchaa. Shaayillee daabboollee qixxaallee uffata bitatullee sasii murteessa sadeessoon tan afuraffaan tan goomtedhaan abdii guddoon eegaa turan Suudanillee fonqolchi mootummaa waggaa 3 keessatti marsalammeessuuf keessummeessu siitiin isillee qiyaama taatee jirti jechuudha. Biyyiti nagaa qabdedhan xiqqoo takka abdiin jirtu Keeniyaa qof taatee jechuudha. Bishaan gaafa Afrikaa keessa leading jedhanii yaaman keessa Jibuutiin isiinuu lakkoon bukeessa hin jirtu. Isiin caatuuf yoo gurguratti biyyum xiqqoo takka isiinuu 3 million dhibba guddoon qabdu politika biyyaatoo almijeessitee caatina birra bitte biyyooti gaafa Afrikaa keessatti adda durummaan lakkoofsumataalleen waan adda addaatiin military strategy illee guddotaan biyyooti 5 keessa Keeniyaa qofaan nagaa qaba gaafi Afrikaa kanaafu gaaf loonii ta'ee wanneen nuuf kan. Rakkooleen ijoon waraana raafama siyaasaa akkasumas raafama diinagdeedhaan wal qabatan biyyoota gaanfa Afrikaa raasuu irratti kan isaanii argamanii akkuma kaaste Eertiraarraa yoo jalqabne bulchiinsa abbaa hirree dhuma dhabeen biyyi sun kan isheen ukkaanfamtee lammiileen ishee gadadoo hamaa jalatti kufanii kan isaan jiran rakkoon Eertiraa qofa irratti nafne gara Itoophiyaa dhaqee Itoophiyaa biyya guddinaan xiqqoo ishee abdii horatteetti jedhamte waggoota kurnan darbanii fi guddina diinagdee saffisaa
galmeessisaa jirti jedhamtee maqaan ishee ol ka'ee faarfamaa turte. Naannoo baha Afrikaa tasgabbeessuu keessatti biyya nagaa qabdudha, biyya abdiin irratti gatamudha jedhamtee kan amanamtee turte. Itoophiyaallee dhabama godhee jira siyaasni Isaayaas Afwerqii kan Eertiraa jechuudha. Itoophiyaan waraana sarbamiinsa mirgoota dhala namaa rakkoo siyaasaa hagana hin jedhamne diinagdee burkutaa'e keessa kanaan xaxamteeti kan isheen jirtu. Sudaan akkuma kaaste rakkoo siyaasaa fi gaafan qolcha mootummaadhaanis wal qabatu kallattii garaagaraatiin diinagdeen ishees baay'ee bututeeti kan jirtu. Haalli Sudaan kibbaa keessa jiru amansiisaa miti ammas waraana waggoota lakkoofsise keessa turte biyyi kuni waraana waggoota lakkoofsise lammiileen ishee hedduun balaarra bu'anii jiru. Ammas haalli biyya sana keessa jirtu amma tokko waan tasgabbaa'e fakkaatullee waan amansiisaa miti. Jibuutiin rakkoo Itoophiyaatti mudateen waraana Itoophiyaatti mudateen diinagdeen ishee rukutamee jira. Siyaasa ishee sagas mara siyaasa influenshaalii miti akkuma kaaste innumti mataan isaa immoo rakkoo mataasaa kan qabudha. Biyyi nagaa qabdi jedhamtu Keeniyaadha. Keeniyaa gama diinagdeetiinis gama siyaasaatiinis hamma tokko tasgabbii qabdi biyyi jedhamtu Keeniyaa qofadha biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa. Gara Somaaliyaatti haa ceenu. Somaaliyaan tibbana raafamaatti seenteeti kan isheen jirtu muddaba jabaa keessa jirti. Kunis maalidha? Pirezidantiin biyyattii Mohaammed Farmaajoon pirezidantii filannoo pirezidantummaa biyyattii keessatti geggeeffamuudhaaf jiruun wal qabatee namoota akka yaaddootti aangoo kootiif yaaddoodha jedhan hededumaan of jalaa xaragaa of jalaa qulqulleessaati kan isaan jiranii. Namni kun michuu Abiy Ahmed fi Isaayaas Afwerqiidha. Tibbanaa tarkaanfii tokko fudhataniiti kan isaan jiran. Ministeera muummee biyyattii Hussein Roble aangoorraa maksaniiti kan isaanii jiranii. Aangoorraa ittisuun isaanii ammoo rakkoon inni dhalee Somaaliyaa gaagaamatti oofaa jirutu jira. Kanarraa mee hamma tokko dubbata. Robleen Prime Ministeriidha. Farmaajoon immoo Pireezidentiidha. Robleen Farmaajo ka jedhu land grab yookiin malaammaltummaadhaan gara aangoorraa kaasee jedha. Accusationiidha. Kun immoo kudeetaadha jedhee ibsa Robleen. Kudeeta yookiin fonqolcha mootummaati. Gareen Farmaajoo aangoo basically heera biyyattiitiin aangoo ministeera muummee aangoorraa kaasuu hin qabu. Kuni paarlaamaa biyyattiitiin aangoorraa kaa'uu kan danda'u. Somaaliyaa keessa wanni Itoophiyaadhaan wal fakkaatu maalidha? Barri aangoo Pireezidenti Farmaajo Febraarii darbee ture. Filannoo gaggeessuu kan qaban illee Febraarii darbee ture. Bara aangoo isaa dheereffachuu fi akkuma Prime Minister Abiy Ahmed fi Isaayaas Afwerqii yeroo barcuma isaanii tursiisuudhaaf filannoo dheeressan. Sun egaa amma Michael Rubin namni waa'ee diktaataroota baha Afrikaa sadan kana ka barreesse armaan dura. Filannoon ka dheeresse sila gaafatamummaan filannoo gaggeessuu ka Roblee ture. Robleen immoo filannoo ka nurkaa burjaajeesse Robleedha malee anaa miti ka jedhu Farmaajoon accusationii akkasiin qaba. Naannoo Somaaliyaa kanatti keessumaa Prime Minister Robleen immoo caasaa nageenyaa dhuunfatee biyyattii gara ofiitti fiduudhaaf accusationii yookiin walimannaan garee lamaan gidduutu hin jira. Haa ta'uti gabaasa CGTN irra baaseen maggaarajaa duubatti haasaan yookiin mariin karaa miidiyaatti ifa hin taane haasawuun yoo eegalamuusaa hin dubbatamaa. Somaaliyaan durumaa waggoota 30 darbaniif teenshinii guddaa keessa turte. Yaaddoo bulchiinsa Joo Baayidenidha. Mootummaan Joo Baayiden filannoo amanamaa fi yeroo gabaabaatti raawwatamu akka gaggeessan akeekkachiisa kennee jira. Mootummaa Sudaanii fi Itoophiyaa keessatti akkasumas Somaaliyaa keessatti illee nagaan akka bu'u waraanni akka dhaabbatu dhiyoo kana Uhuru Kenyaattaa wajjin mari'atanii jira. Yaa siyaasa gaafa Afrikaa tuni guddoo isaa yaa siyaasa gaafa Afrikaa tuni siyaasa wanni jedhanii yeroo tokko ajaa'ib nattaati. Ani durii irra wanni gaafii nattaa yeroo baay'ee political science hodhanii siyaasaan akkamiin saayinsii taati jedhuuf gaafadha. Adoo koorsuun sun baradhu siyaasaan akkamiin saayinsii taati kanamii wal yakkee wal ijjeetu saayinsummaan isii maalidha gaafii nattaa turte beektaa. Garuu 2018 kennam reeffatu maqaa dhoofsun 18 yaa Mikael Rubin nameedhaan kunini the Washington Observer gubbaa barreessa. Nam kan Jawaar Mohammadii wal na barsiisa. Nami kunini saayinsii siyaasaa cimaa edee barreeffamni isa cufnaa erga beekta barreeffamni isa kaan dubbisoo duurratti hojjechuu jalqabee jechuudha. 2018 Abiy Ahmed badhaasa fudhatee Isaayyaas waliin addunyaan faarsinaanii waan namni yeroo suniif yaaduun namatti ulfaatu predict godhee barreesse jechuudha. Mikael Rubiniin kun maal jedhee barreesse is an holy marriage jedhee. Fuudhii Isaayyaasii fi Abiy Ahmed gootu kun
gaafa Afrikaatiif bala guddoo qabaachuun ooluu jedhe. Sabab inni gaafas justification lafaa keessa waraan waggaa 20 tur dhaabsimnee jedhanii agreementii waraan suni sun Isaayyaasiif Abiyyi malee namni dhibiin beekaa jedhee giraawundi godhate sun kaa'ee jiru. Abiyyiif Isaayyaas aduu namni qubee waliin qabaatini issu maanii itti qubee wal keettee qubee that is total aadaa Oromoo keessa illee na tulfaatti qubee wal takaan dhiirti qubee wal keettee agarree jiru. After the day warri kun lamaa waliin ka'e gaafa Afrikaa raasee jechuudha. Farmaajoollee warra kana dabalamee jechuudha. Agreementii maafiyaanu agreementii godhatti beekta gareen shiftaa maafiyaatu agreementii godhatti. Warri kun sadeen aduu agreementii muutuun godhatini gaafa Afrikaa harraamnee bulchinaa jedhee state of wanni intanaafaa dubbisan fakkaatee warra Soviet Raashiyaa sun fa dubbis fakkaatti nu sadee waliigalaan gaafa Afrikaa kana kifeen goone bulchin jet fakkaatti diktaatarummaa agreementii mallatteessa. Agreementiin sun maal goote? Mastermindin script writerin gannalleen experience illeen brutality illeen ulaanaan Isaayyaas Afwerqi waan ta'eef script barreesse Abiyyi illee Farmaajoo kenne jechuudha. Unholy marriage namichi erkaani reality si ground irratti agarree jechuudha. Scriptiin Eertiraa barreessin Itoophiyaa biyyi dhar tokko dimokiraasiin qabdu mirgi namooma dhiiban malee nagaan oolanii beenni bulegal diidda sadarkaa kana kuffiftee jiru. Kaan Farmaajoo fiddarte. Farmaajoo yaada akkana hin qabtu. Jalqaba irratti aangoo dheereffachuu maanii hin qabtu. Farmaajoo nama labbarate lamummaallee achitti biyya Ameerikaa tan fakee waan tureefi idea dimokiraasii kan hin qabaachuu. Garee tan waliin ooluu jalqabnaa maa jiran akkuma fardii harree waliin dhuufuu barataa jiran dhuufuu barate jechuudha. Dhuufuu barate warra waliin jiru cufayyuu balleessuu jalqaba. Amma wal dhabdeeni Abdullahi Farmaajootii fi Hasan Roobalee muummichi ministeera hedduutti maali godhani giraawundii waraan Itoophiyaatti wal qabatti. Waraan Itoophiyaa keessatti loltooti Somaaliyaa hedduuni waraan Tigraayitti ergamu miidiyaaleen gabaasa turan. Waraan sun keessatti ijoolleen dargaggootii leenjisanii ergan tokkolleen hin gallachitti hin dhumattee jechuudha. Niitii basaastu takka jira. Basaastuun Somaaliyaa niitiin sun jaajjus. Jaajjusi sun maal jette ajandaa kan fuutee uummatatti muufennaani gareen Farmaajoo niitii sun ijjeeftee jechuudha. Basaastuun sun hin ijjeefamtee jechuudha. Ijjeecha basaastu suni qaama walabaatiin ka qoratamu irratti muummichi ministeeraati pirezidaantiin wal dhaban. Pirezidaantiin Farmaajoo kana Hasan Roobalee. Pirezidaantiin aangoo raana qaba. Maal godhee Hasan Roobalee kanaan itti gamnaani aangoo irra dhaabuu jalqabee jechuudha. Hasan Roobalee illee loltoota waan qabuuf laf jeequuf orkaanii araariin bu'a maaniin bu'am sadarkaa kan gubbaa dhaqqabanii jechuudha. Kanaafuu gaaffii Afrikaa kun maal ta'u jira? Achiin Suudaan illee rakkoo siin kee jirtin beenna marte kheenii takkatti tanayyuu gooluu dandeetti jechuudha. Kanaafuu shifta sadiitti agreementii mancaati uumattee gaafa Afrikaa gooluu jirte jechuudha. Gaaf loonii warra godhe. Haalli Somaaliyaa keessatti mudatee jiru kun itti fufiinsa ni qabaata ta'ee jennaan dafee gara tasgabbiitti hin dhufu taanaan gaaga'ama yookaan goolama siyaasa gaanfa Afrikaa itti hammeessuu akka danda'u qaamoleen garaagaraa xiinxaluu irratti kan argamu. Pireezidantii fi ministeera muummee amma aangoo irraa gussaman kana gidduutti dafee nagaan bu'ee isaan aangoo isaaniitti deebi'anii filannoon pireezidantummaa biyyatti karaa milkiidhaan geggeeffamuudha baannaan gareelee akka Alshabaabiif carraa bal'aa uumuu akka danda'u biyyattii hokkara hammaataa keessa buusuu akka danda'u kun ammoo riijinii baha Afrikaa gaanfa Afrikaa jedhamu kanallee goolamarraa goolamatti ceesisuu akka danda'udha xiinxaluu irratti kan isaan argaman. Siyaasni gaanfa Afrikaa xiyyeeffannoo hawaasa addunyaa ta'ee Itoophiyaatti kan jiru. Sababni isaas gaanfi Afrikaa tokkoffaa geographical locationii bakki argama isaatii mataansaa akka xiyyeeffannoo hawaasa addunyaa harkisuus ni taasisa beekte hedduun interestii yookaan faayidaa mataa isaanii tarkaanfachiisuu barbaadu gurguddoonni addunyaa keenyaallee gama naannoo baha Afrikaa gaanfa Afrikaa kana qabatanii jechuudha. Qarqara galaana Hindii, galaana Diimaaf galaana Hindii irratti kan argaman biyyoonni kunniin iddoowwan kunniin immoo daldala addunyaatiif baay'ee iddoowwan murteessoo ta'anidha. Kanaaf iddoowwan kanneenitti gama waraanaatiinis gama daldalaatiinis olaantummaa argachuudhaaf biyyoonni Arabaa amma United Arab Emirates gamtaan Emireetotaa kan Itoophiyaa keessa seentee Itoophiyaa goolaa jirtu mataan ishee olaantummaa naannoo kanatti gonfachuu fi fedhii qabdurraan kan kaatedha. Biyyoonni Arabaa fedhii qabu, biyyoonni lixaa fedhii qabu, Chaayinaan fedhii guddaa qabdi, Raashiyaan fedhii guddaa qabu. Fedhiin qaamolee garaagaraa naannoo kanatti wal ga'uun ammoo siyaasa naannichaallee akka goolamarraa goolamatti akka ceesisu taasiseeti kan jiru. Itoophiyaa keessatti waraanni geggeeffame waraana bulchiinsa Abiy Ahimad fi humnoota TPLF qofa gidduutti geggeeffame miti. Qaamoleen garaagaraa duuba jiru, duubaan deeggaraati kan isaan jiran. Sababa kanaaf interestiin yookaan fedhiin qaamolee garaagaraa illee naannoo sanatti hammaachuun goolama siyaasa gaanfa Afrikaa hammeesseeti kan jiru garamitti deemaa waan jedhu fuulduraaf egaa hordofneedhuma hawaasa biraan gaa
Baay'ee ulfaadha. Daawwattoota keenya qophiin keenya odeessaalee ka guyyaa har'aa kanumaan gayyonaa ture ajandaa keenya har'aa jajjabootiin ibsa paartiin bilisiginnaa haala yeroo ilaalchisee baasee irratti haasofnee jirra. Taanseen immoo hongee hordofee beelaa fi rakkoo gaaga'ama namoomaa fi beeyladaa godina Baalee Bahaa gaaga'aa jiru irratti haasofnee jirra. Gara dhumaatti immoo sa'aatii dheeraalee irraa fudhachuu baannu golama siyaasaa baha Afrikaa keessumaa ka Somaaliyaatti fi ka Sudaan irratti yeroo gabaa fudhannee dubbanneeti jirra. Qophii keenya waan hordofaa turtaniif hedduu ulfaadhaa isiniin jenna. Qophii kana keessummeessuudhaan Abiraan Birruu Yihuun Ingidaa fi Guyyoo Waariyoona wajjin turanii qophii keenya odeessaalee ka Sanbatinaatii walitti deemna yeroo gaarii qabaadha.